Akkam jirtu kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota Asteertuu MN nagaa keessanii jirtu baga jiraattan ijoollee koo ishoo ol ka'ee kunoo baga nagaan dhuftan. Egaa warri haaraa taatanii yuutuubii kana subscribe godhaa. Warri moo maatii taatanii yuutuubii kana subscribe, like, share, comment. Yaada keessanii ibsadhaa. Isiniin jedha. Baga nagaan dhuftan. Vidimeen keessanaa dheeratu kabaja argadhaa isiniin jedha. Ijoollee say. Ol ka'ee simadhe. Biyya alaa deemtee mucaan koo agaa ishiin biyya alaa deemtee kunoo heddasii kunoo dhaqoonaa darbee fataa jedhee waa hundumtuu argadhee amma gaa akka durii hin hafee waan hundumtuu hin hafee amma waan hundumaa bitti akka galtu itti hima. Isheen akkanumatti taa'uufii barbaadde lakki hani kana booddee amma dhole akkana booddee itti bilbilachuun qaba. Sirrumatti itti bilbileeni waan ishiin bittee dhuftus obboloota kompiitara biti mucaakootiin ja'a. Kompiitara bitiin ja'a nama immoo kompiitaraa itti akka ishiin naa bittuun itti hima. Waan hundumaa silaa itti hime maali hojii maalii jira taa'anii ma nyaatu jedhan sila mucaan koo haa barattu. Ishiin otoo haadha kootii naa yaaddu amma qoy maalan godhu an soofaatti hin galche televizyiinii soofa mana koo biiffee hundumaatti hin galche. Birrii mucaa namaa gaaffiddu eessuma fidee itti kenna. Waggaa meeqa umurii ishii kutaachitti fixxe. Otoo haadha ishiiti akkana gooti. Yaa Rabbi na gaafata alaa waaqni. Anoo maalin jedha. Haadha koo naa bittee haa dhuftu dambee qoraa bilbili jedheenidhaan. Hello. Ookoo qaanoo koo jirta buulee koo akkasiin jedhee waa hin dagadhe dura hundumaa sitti himadheeni dhumarratti wayii dagadhe. Maal akkan dagadhe beektaa? Koskii taramoo mucaa koo waynaan jedhe mucaa koo sa'iiraatu koskii tara naa biti kottu jedhe silaa sareeko koskiitara kompiitara jedhe kompiitara maal beekna humbara kanaan daganne yaaloo koskiitaras biti kottu jedhe maalan beek jaalaaksii moo jaalaksis biti kottu jedhe ni silkii fakkaata essa sareeko Omar akkoon hin jiru. Yoo as dhufte maala hojii beekta as dhufte sin hojjetatta. Maal sitti kolfa hin hojjetatta. Kan koo mucaan kan rakkinanitti ta'e beektaa? Kan koo mucaan hin baratti hojii biraan hojjettu. Ati immoo achitti sun hojjettaa sitti soo galteen hojjetta maal rakkoon jira? Essa reeko. Hundumaa naa biti kottu. Tole birrii kee Animoo birrii kasiin kaa'e baankii tokko lama jedhee birrii kee anis akkuma dhageetti birrii kee tokko lama jedheen sii kaa'e. Anuu bakka dhageetti maal rakkoo maal qaba giifte ishi saree ishi saree homaa yoo dhiisteen dhufi tole ishi chaa yaa gudii Gudiin bahe mucaa waan naan jettu birrii koo lafatti naa bittammoo baankii naa keessammoo
Sumuunii cabduu tokko hin keenye. Soofaa kottiin galfadhe. Televezyiinii kottiin galfadhe. Biiffee kottiin galfadhe. Na bashannansiisa si'umayyuu samuuna kana. Maalan itti kenna? Way salphina koo. Way. Namni waan maalan jedhama ishiin dhugaa galte intalli kun na qabsiisti laata? Poolisii miti cugaanumti ishiinuu na qabaala. Anoon beeku falakoo gudii kana. Maalan itti kenna? Wayyaa gaaf dhuftee nama salphadhee. Ilma na salphiste intalli. Way yaqaanii birrii fitee sallixa. Holla inuma ishii gugguba. Inuman ishii gugguba. Inuman ishii gugguba. Ani amma mucittiidha waanan jedhuun kasaaraamu maal jedhanii inni biyya Arabaatti miiccan inni warri faranjiitti miiccan sun maal jedhama? Natti manii turan. Kasaaraamu qassaalaa jedhan. Isas bittee haa dhuftu. Ilmoo koo ishii kamii kan ilmoo kooti fayyadamanii maalla dhibeen ishii yaada. Kasaaraas bitii koottuun jedha. Qoybii barreeffadheen ture yeroo darbe. Kasaaraa miti. Qassaala jedhan haadhaa tola. Kan biraa maalidha? Isa tokki isa bishaan tokko godhu. Isa bishaan ho'isu. Maayinni maqaansaa jalatti barreessee ture bara gaafa shinnatti himtu. Maqaasaa maalidha jiru? Maamoqaa bishaan isa ho'isu jedhama. Isallee biti kottuun jedha haa bittu biyya Arabaa taa'anii birrii nyaatu jedhan haadha tolaa kun gudii isaanii dhaga'e. Ijoollee bara kanaa sila maala sitti maamiti taa'anii birrii nyaatu jedhan biyya Arabaa taa'anii ruuzii isaanii nyaatu waan barbaadan kergaamii isaanii ilaala, yuuskuubii isaanii ilaala, faasbuuk isaanii ilaala, miskiindarii isaanii ilaala. Taa'anii xiqqumshii hojii isaanii hojjetanii kana achi bashannanaa hoolu jedhanii ijoolleen biyya Arabaa. Kanaafuu waan barbaadde bittee haa dhuftu. Kasaaraas bitiin jedhan kasaaraa miti. Kan biraammoo isa bishaan danfisanis biti koottuun jedhan. Kan biraammoo maalidha? Qoy shunkurtii isa daakus biti koottu jedhan. Mafcaa jedhama. Mafcaa miti afaan keenyaan immoo isa shunkurtii daaku jedhama. Isallee biti koottu jedhan. Amma ganaan barreeffa'an siin jee hartee haa dhuftu. Zabana darguu naafis hin darbuu jedhan. Zamana barri tole maal kan ta'een uffata harkaan miicca bittee haa dhuftu. Mucaa koo nan barsiifadha. Ishiin immoo biyya alaa deemtee teessee birrii ishii funaantee bittee haa dhuftu. Mucaan koo naaf haa barattu. Ishiin birrii biyya alaa deemtee nyaatti. Mucaan koo sammuu ishiitiin naaf haa barattu. Kanaafuu waan jiru hunduma bittee akkanaa dhuftu itti hima. Amma deemeen bilbilaaf. Hollaa kanaamoo mucaan koo homaan biti fayyaa dhunkee koottu ijaan si arguun barbaada jettiin. Hollaan gaarii ani akkuma ishee uffata harkaan miiccaa fuufan ilani barreeffa'e kana guutuun barreeffa'e waan ishiin bittee dhuftu. Ammattan bilbila qoy natti dubbadhu kaasilaa otoo nama biraati meeqa dubbatta kaanin kolfisiista kaanin sirbisiista anattoon dubbata natti dubbata haa tolu maa qoy mee akkamitti namatti dubbata laata ittan bilbila haa bittee dhuftuun talittiin biyya alaati waan hundumaa qeentee haa dhuftu. Yaa Rabbi yaa Gooftaa
yaa waaqa dhala namaa kennitu, yaa uumaa koo, yaa rabbi, yaa gooftaa koo, sin kadhadha mucaa koo nagaan biyya ormaatii naa galchi, ameen. Yaa waaqayyo yaa gooftaa, mucaa koo bara baay'ee biyya ormaatti dadhabde, amma immoo galtee akka ishiin boqottu, ija ishii fayyaa, gurra ishii fayyaa, nagaan naa galchi gooftaa koo, rabbi koo, waaqa ilmoo namaaf kennitu, waaqa dhala namaaf kennitu, mucaa koo kana biyya ormaati homaa waan jedhu waan biraa, ija ishii fayyaa, gurra ishii fayyaa, qaama ishii guutu nagaan akka ishiin naa galtu, yaa gooftaa Yesuus, yaa isa dhala namaa kennitu, nagaan mucaa koo akka naa galchitu, anis waan kadhadha gooftaa koo, waan biraa miti. Isa naa bilbilte otumanani gooftaa koo kadhadhu ila namni fuula namaa laala, rabbi keessa namaa laala, tuman immoo otumaa waa'ee mucaa koo waaqa kadhadhu kunuu naa bilbilte, maqqoo naa bilbilte, sayyo galata kee yaa waaqa galata kee maanamu hankanan ummada koo eessa tuquugaa shiinoo naanooddi namaanooddi natti dubbattiidha. Hello akkam warqii koo jirtaa saree koo ana haadha kee anaani saree koo anaani saree koo dadhabdee anaadha kee lameeyyuu sin eebbisa eebbi haadhaa ba'eessa waaqayyo humna siif haa ta'u, jabina siif haa kennu, haadha ormaa haadha siif haa godhu, abbaa ormaa abbaa siif haa godhu, haadha ormaa haadha siif haa godhu, humna jabina dhadhaabbata siif haa ta'u. Mucaa koo na gargaarte, na jabeessite, mana citaa keessaa na baaste, mana qorqoorroo narratti ijaarte, mana koo bareechite, galgalli kee haa bareedu, dhala koo sitti dhufanii ishi cufiite nama bilbilisse akkanatti mucaan koo viidiyoo naa bilbilte mucaan koo ila amma ishi saree koo ishi homa lakka maal qassaalaan immoo maali kan uffata miiccanii achii bittee dhuftamu lakki mucaa koo foonke ani haati kee qabeenyaa kee tokko lama jedhe kaanaati natti kennite qofa waan si barbaachisutti si hojjedhe sii kaayisee eega tokko jedhe kanarraan kan hafe kootota biyya sanaa bittee dhufte gaafa asii dhufte namni birrii tokko namni sumunii tokko liqeesse du'a si oolchu hin jiru, hin gowwoomin ani haati keetoo hin jiru, nagaan galii qirsiinsii kaayee waan asii hojjedhetti ija keen argii ila irratti du'e irratti arrabsamee qirsiisii guduunfe ishee akka galtee jaan argitu waan si harka jiru moo guduunfattee galtee biyya abbaa keetti akka ittiin hojjetattu malee waan biyya sanaa waan sana kana ani ija kee gurra kee fayyaa kanatti galtuun barbaada, birrii kee akka hin finne guduunfadhu kootti mucaa koo harkumaa nan miicca'a waaqni fayyaa naaf haa kennu. Isa bishaan itti ho'isanis asiyyuu jira. Qorqoraattan daffisaadha, qorqoraa moo qorqoraattan daffisaadha. Hollaa si abaaru maaliif na abaaru? Akka baraatti akka manaatti bulu malee akka hollaatti miti. Akka biloota sirbaa morma nama jallisaa jira ila dhaggeeffadhu. Biyya alaatti biyya irraa deemtanii uffanni sinii naafu amma mucaa baay'isittanii uffanni onlaayinii irraa nafu jedhan wanti hin bittee galtee wanti hin bittee hin galii hin jiru jedhan mucaa goosittanii ma kanarra yoo galtuu waan ittiin hojjettu abdee waan ittiin waa tokkittii fuutee hojjettu abdee meeshaa ishiin asii bittee galte gurguruuf kaate obboloonni kaleessa jaallatan itti yaa'anii liqimsuu ka'anii maaliif hojjette harkaa abdee ka guduunfachuu diddee ka qirsi kaawwachuu diddee ka ilaayaa mucaa koo nu nyaanneerraa ilmoo argineerraa dhala argineerraa ulfina argineerraa waan hundumaa wagmaa ragii argineerraa mucaa koo isin kana ilmoon si eeggata dhala koo waan jireenya gaa'ela keessatti si eeggata
mana ormaatti cabdeetta kana booddee sigaa guduunfa'u humaan bitinii kasaaraa moo qasaalaasa jettu sanas asiyyuu jira gaafuma siif mijate naa bitta eeyyee funke issa dhalaku nagaan naa gadi ilaanii kan hin kadhaa'e waaqa tonkadhu naa bilbilte bucheeko sarako sareeko waan siyaa eegu eeyyee issa ammayyuu haadha ormaadha siifaago humaa bitteen dhufi ati ija kee gurra kee fayyaa naa kottu issa yaadha issa sareeko ishi bucheeko yaa waaqa yaa tamaske wanti hiiste dhuftuun jiru haabittu haadha maali kan amanan eega hullaa kana akka jettu fayyaa naa kottu mee fayyuma naa kottu mee fayyaadhuma naa kottu homaayyuun barbaadu fayyuma naa kottu jetti asii hullaa kana lammata hullaa isheen dhaqan maaliif hoo jette isheen faaraa goote naambisuu barbaadde namni amma naqa'ee qasaaraa moo qasaalaatti miiccataffata uffata wayaatti miiccanitti miiccataffata namni maan qorqoraatti bishaan dafifachuu dhiiseera namni shunkurtii harkaan murachuu dhiiseera ishiin faaraa na gochuu barbaadde amma isheetti lakki an naqqa'eera bara naqqa'e bara dammaqe ana golonsi sina teessisuu barbaadde akka maali jaa ta'eefan maafaan harkaan muru shunkurtii isatti muran fiddee dhuftu maashinii akkana maashinii shunkurtii ittiin murraa faashinnoo uffataan miiccina faashinnoo jetti kana lammata buna ishii kana keessaan dhugu dhaqee mana isheetti faaraa gootee naambisuu barbaadde maali biyya rafa ta'anii wasilaa'u bashannana kun buskuutii kana fakkaatanii ka'anii dhufu inni achi deebite maallaa bitti jedhee hammatoo ishiin hin galiinin waan ishiin bittu ittiin kan koommoo ilmoo nan barsiifadha dhimma ishiin achi bargarii ishii qimit goota nyaachaa ruuzii ishii nyaachaa waan ho'arra ciistee waan ho'a nyaattee dhugdee bashannantee akkasitti achi birrii ishii guuttee dhufti kan koo mucaan ganama baatee galgala sammuu dhukkubee barumsa irratti jaanjufti ishiin maal taate teessee nyaatti birrii kanaafu dhagayeeraan ijoollee natti himteetti takka takka ilaalu jedhama takka miskiin dariirra taa'u jedhama hojii maaliif jira isaayyuu aqii hojjeqonnaa jedhanii asarriin isaanii akka hojjeqonnaa jedhan I am sleep you go cooking jetti jedhama isaayyuu nyaata hojjeteetummoo ijoolleen aannan rafaati aqii hojjequ nyaata jetti jedhama kanaaree hojii kanaaree shamarran biyya arabaa deemtee hojjettu akkasiidha kanaafuu waan barbaadde itti yaa'uftu faaraa ishee barbaaddattu kan uffata harkaan miiccaafu faaraa ishee barbaaddattu ishee okkotee umarra kaayitii mulluu affeelii raafuu affeelii jetti kanaaf hollaan dubartii safara kanaa haa abdii ishee jedhanii hin dhaqu galatake galatake yaa rabbi harki koo uffata miicuun hafee harkaan wanti durii hafe hollaa ishee sin deemu kanarra waan hunda bittee agaltu qomeenaa dawwaltee heelo akkam yaa qananii koo aggeeffa ustani maa qaaqaan achi baay'ee babbareeda jedhan kan uffatattiin tokko sanillee achi baay'ee bareeda jedhan inuma natti babbareeda ani isaa reekoo ani isaa rakkeeti maali
kan nama alee hundumtuu haadhamoo anis mucaan koo mucaa koo meena isin baratti mucaan koo baratti baay'ee barumsitti ulfaate mucaan koo uffatallee harkaan miiccuu dhiiste mucaan koo baay'ee masi gaddisiisti mucaan koo atuma jettaa ta'uu as galtees ati yoo asitti galtees gabaasi noona gadattee shunkurtii soona gadattee maaliif jennaan ishii nama baratti nama barumsa keessaa deebitee gabaan agaduutti wanta kanatti yoo deebite hiriyoonni ishiitti kolfuu kanaaf maali ati immoo hojii irraa fute hojii umatti fufte maa rakkoo qabu waanuma ta'e goone manna gajaa hin qabu waanaa guduunfitanii kannatti ergite dura moo ani kannatti ergite soofaa sittiin bita'ee televizyiinii sittiin galfa'ee ala qoodi meekee waan naa eebbisu soofaa sittiin galfa'e baankii naan keenye jettaa baankii sii kaa'eera soofaa moo soofaa kana ittiin galche kanuma keeti asiin deebisa lakinaa immoo naata mucaa koo rakkoon hin jiru haaraan sii kaa'eera maa boocha booyin kaa soofaa qofaan ittiin galfa'e sammoo siin deebisa jeeta maala naa dhagee mite tole egaa qoy siin xumura waan achi jiru hundumaa harii kottu anasii kaffalannaa ufte Umara asitti soo deebitiin hojjetatta maali hojii uma essa naa guddadhu saree koo nagaan naa galee gaadaraa waanan siin jee hundumaa harii naa kottu maashinii uffataa dhiisii kan miiccuu dhiisii kan shunkurtii muruun dhiisii kan waan hundumaa keekii hojjetu hundumaa naaftii kottu maalan jedhaa ani birrii tokko baankiin keenyeef birrii tokko soofaa kottiin galfadhe televizyiinii kottiin galfadhe mana kottiin bareeffadhe biiffee kottiin hojjechiifadhe maal fidee ittiin kennaka kanachi immoo kana bitii sana bitii kottuun jedhe mucaan namaa maal ittiin hojjette maal hojjechuuf teesse maaliin hojjechuuf teesse naa galte gaa maaliin jedha falli koo maali niitittiin ollaa kana intala ishiitiin birrii kee guduunfa'u waan bitiin jetteeni ammannaa galte ishiin ittiin hojjette ishiin kun maal gooti lakki mana narratti gurgursiiste wayyaa malanimaa yaqaanii koo